lafa isa ta'uu dandeessu. Jiraachuu ni danda'ani ni danda'an. Akka keessummaatti itti dhufani ni danda'an. Garuu biyya faranjiitii galaa mana bitadhaa jettanii Jabuutii galaa mana bitadhaa karaa Soomaaliyaatii galaa lafa bitadhaa akkasitti lakkoofsi namaa dhufee Oromoo minority taati. Oromo never be minority in Ethiopia. They are always majority. Minority nu godhuuf sabni nurratti hin dalagin hin jiru biyya san keessa sabaan jaamiti mootummaan nurratti hin dalagin hin jiru. But rabbiin nu guddisee akkam goona ree akkam goona. We are still majority. Okay. Khana. Warri mootummaa kana faarsitan mootummaan kun jijjiirama of impossible jettan everything is possible akkas jechuu dura mootummaa keetti dhaqii abbootii Oromoodha manguddoo rashantu tana dhiisi jeen. Ummata ijoollee Oromoo generationii wali qabdee boollata kan neexu kana dhiisi jeen. Haadha Oromoo Shawaa Kaabaa dhiyootan ilma kee gaara jira jedhanii ajjeesan. Wayyaaneen hin goone kana. Wayyaaneen hin goone waan isaan godhu jiran. Ilma kee gaara jirette haadha Oromoo ajjeefne. Abbaa Oromoo ajjeefne ilma kee gaara jirette. Ajjechaa isiin hojjechaa turtees Gurupi gangsteroota amma biyya bulchineettan walumaan hojjechuu ture yakka wal qixa qabanii jechuudha. Yakka wal qixa qaban. Maaliif shiftaatu shiftaa jaarrate waan ta'eef duriis. Tanaaf uummata Oromootiif bakka jirtanii ajjecha dhokata silent genocideetu Oromoo irra deemu jira. Bakka arkattanii ragaalee wali qabadhaa slides documentumaaf kaayana we just documented godhadhaa. Naannawa ona jaarsootti nama meeqa akka shiftoonni weerartoonni Somali ajjeesan Ogaadeer ajjeesan galmaawaa jira jechuudha. Galmeedhaan kaayyadhaa. Guyyaa tokkoof nama gargaara. Guyyaa tokkoof ragaa namaa ta'a. Lubbuun Oromoo lubbuu ilma namaati. Lubbuu bineensaati miti. Lubbuun Oromoo lubbuma akka warra biraatiiti. Ta warra biraatii gadi miti. Lubbuu Oromoo dirree dhawaa keessa baaftaniiti namni nama san akkasirra saasaan cafaqe arra kantiibaa dirree dhawaa fa'aa wajjin nagaan taa'u jira jechuudha. Because gootitti waan taateef wanni isaan godhan kun waan isiif liqinfamneef boru rakkoo nuttaati jedhaniiti obbolee teenya sana ajjeesanii jechuudha. Deebi'anii akka jarri sanii ni dhabneef horii fudhatan jechuudha. Oromoo waliif dhaabbadhaa. Wal mararra. Waliif quuqamna. Kalee ijoolleen Oromoo lafuma tanaaf wal qixa gatii kafalte. Garuu waraabessa afaanii baateeti qeeransa afaan seente. Kunis guyyaan dhufanii jijjiirama. Mootummaan hanga dhumaa uummata tokko fixee bulchuu danda'u hin jiru. Arra laala. Fakkeenya tokko arra dhumaatii booramaa keessatti sababa heera isaa heera dhiirtinii fi dhiirtuu hojii rafuu ni dandeessi jedhanii isaan kataban kanarratti sababa kanaatiin lubbuun nama meeqa akka baate ministeeronni meeqa akka resign godhan dhiiga uummata keenyaa gannaqamu laaluu hin dandeenyu jedhanii information minister how many minister was resigned keenya garuu odoo haadha isaatu ajjeesanii rasaasa isaa harka jiru haadha isaa dhawee kursii isaa irra deebi'aa jechuudha. Maaliif ummata biyya san sirna Habashaa impaayira ka biyya san bulchaa tureetu hadooddii namaan qabne akkasittis amanaa ture jechuudha. So sanuma dhaalan jirre kunis. Sanuma dhaalan. Kanaaf
ammallee haalli dirree dhawaa keessa jiru waan isin quban qabnee kuktahaa jira. Akkuma Usmaa'il Umar Geellee namichi Jabuuti warra saatiif yoo filmaata kana na filtan Zeelaa fi dirree dhawaatiin isa harka galcha jee arra filmaata waan ni godhate. You have to aware of that. Nyaatanii dhuganiitu maasaanii mootummaa faarsanii mootummaan keenya jaba mootummaan keenya maali miti. Mootummaa keenya addunyaatiitu harka akka yakkamaa taatee jechuudha. Kanaaf ummanni Oromoodha sagalee walii ta'a ulquba qabaadha. Manguddoo teenyarraa duutee haa dhaabbattu. Dargaggoota keenyarraa duutee haa dhaabbattu. Nama ala kana isin qeequ mana keetti si jalaa qabna maal keessi jalaa qabna akkaawuntii teessi jalaa ukkaamsina keettanis open freedom of speech. Maaliif mada qabdanii kan namni isinirraa dubbatuun feetanii jechuun madaa waan qabdaniif. Mada qabdanii yoo namni isinirraa dubbate namni kun mana ni qabaa maal ni qabaa investii asii ni qabaa jettanii san fuutanii itti dhooytanii yoo amma gabbaatee dhiifaman jenne kana sirra goonettanii isaanii kan isin godhu jirtan ala kana. So yoo dhugatti dirreen dhawaa san bulchaa qabaatte biitti san akka federaalaattis mootummaa taatanii jiraattan namicha Aadam Allaalee jedhu haganamaa galgala Oromoo arrabsu haganamaa galgala dirreen dhawaa ta'iisaati Oromoon ni dhufte malee jedhu ka'ama 500 biyya teenya to Oromoon nurraa gabroomsite bilisoomfanne jedhu guyyaa dhagaa haraam isaanii kaayan san jee namichi kun seera jalatti oolu taanaan dirreen dhawaa harka Oromoon jirtu. Harka Oromoon jirtu. Kana nagaan tura.